Harka fuunee akkam jirtan kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya. Kun sagalee dirree shaggar qophii hundee Oromummaati. Sagantaa keenya har'aatiin waa'ee waldaa Maccaa fi Tuulamaa haasofna. Seenaan har'a qabannee isinii dhiyaanne seenaa kana dura nama Boonaa Sabaa jedhamuun gaazexaa Gadaa jedhamu irratti bara ammaaf hin ibsamneef maxxanfamee turedha. Seenaan kun turtii hoogganaa waldaa Maccaa fi Tuulamaa duraanii Kololeen Alamuu Qixxeessaa wajjin taasifame waan ta'eef akkuma jirutti isinii dhiyeechinaa hanga xumuraatti akkan waliin turtan kabajaan isin gaafanna. Biyya baruuf kan du'en kaafatanii isa jiru gaafatanii jedhama. Kanaaf waa'ee seenaa waldaa Maccaa fi Tuulamaa barree barsiisuuf jaarsa biyyaa tokko haasofsiifne. Isaanis hojii boonsaa seenaa qabsoo uummata Oromoo keessatti ifee mul'atu kan hojjetan hangafoota ilmaan uummataa keessaa tokko kan ta'anidha. Koloneel Alamuu Qixxeessaa jedhamu waggaa 78 dura Macca Cobii naannoo Goojjoo Jalduutti kan dhalatan yoo ta'u, guddinni isaanii Finfinneedha. Ijoollummaa isaaniitiin akka haalli yeroo sanaa hayyametti barumsa afaan Amaariffaa fi Faransaay kan hordofan yoo ta'u, ogummaa loltummaa fi seeratiin kan ciman bara dheeraa loltummaa keessa itti hojjetan muuxannoo fi carraaqa ofii isaaniitiin godhaniin ture. Uummata Oromoo biratti ulfinaa fi maqaa boonsaa kan isaan goffachiise garuu bara 30 duraa jalqabanii waldaa Maccaa fi Tuulamaa hundeessuuf qooda gumaachanii fi waldaa kanaaf hayyuu duree ta'anii hoogganuudhaan wanta hojjetanii fi wareega baasanidha. Waa'ee sochii waldaa kanaa akka nu ibsan gaafannee turre. Isaanis yaadannoodhaan bara dheeraa of duuba deebi'anii waan turee fi waan hojjetame hoggaa yaadatan, gammadaa hiriyoota isaanii warra qabsoo irratti wareegaman hoggaa yaadatan, gaddaa ibsa nuu kennan guutuu irratti akka kanaa gadi jirutti dhiyeessinee jirra. Waldaa Maccaa fi Tuulamaa ijaaruuf maaltu isin kakaase? Gadi qaba yookiin hacuuccaa saba keenya irra jiru baay'een keenya ni hubanna turre. Nuttis ni dhaga'ama ture. Haa ta'u malee waa'een kun akka malee garaa kan nyaate naannoo bara 1953 booda. Anaa ministeera ittisaa keessa hojjetu mana mootummaa irraa gaallan loltuu keessa baay'achuun wanta barbaachisaa hin taaneef kana booda saba biraa malee gaallan hojii loltuu irra malee gaallan hojii loltummaa keessa akka hin galle ajajni jedhu barreeffamee dhufe. Gaallaa jechuun maqaa arrabaaf nuun waamaa turanidha. Xalayaan kun dura harka koo seene. Dubbii kana ilaaluuf ministeera ittisaa keessatti itti gaafatamtoonni damee hojii adda addaa bakka walgeenyetti akkamitti Oromoon loltuu keessa galee hojii argachuu fi biyya tiksuu dhoowwama. Oromoon amanamaa miti jedhee nan gaafadhe. Garuu ajaja mooticha Hayilasillaasee irraa gama ministeera olaanaatiin murteeffame waan tureef homaa gochuu hin dandeenye. Dubbiin kun na aarse. Ijoolleen keenya kan dhaga'anis ni gaddan. Ilmaan Oromoo walitti dhiyaannu gurmoofnee rakkina keenyaaf mala dha'uun akka nu barbaachisu amanee waa'ee kana itti yaaduun jalqabe. Gara biraatiin bara 1953 mootummaa Hayilasillaasee aangoo irraa fonqolchuuf tattaaffiin godhame sodaa uummata keessa ture hir'isuun sochii garaagaraatiif haala tolaa uumee ture. Sababii kanaan sabooti adda addaa iddoo jiranitti keessattuu Finfinnee keessatti waldaa wal gargaarsaa ijaaruu jalqaban. Gara saba keenyatiin waldaa an tokko Ambootti tokko ammoo biyyaan ani itti dhaladhetti hundeeffamee ture. Kaayyoon isaanii wal gargaaruu duwwaadha. Kana jajjabeessuu itti fufe. Waldaa Maccaa fi Tuulamaa akkamitti hundeessuu dandeessan? Oromticha sabboonaa beekaa obbo Hayilamaariyaam Gammadaa jedhamu tokko ture. Nama seera barate yoo ta'u, abukaatoo yookiin xabaqaa ta'ee ofiif of danda'ee hojjetaa kan turedha. Anis ministeera ittisaa damee seeraa keessa wantan hojjechaa tureef yeroo hundaa wal argina ture. Wal jaalannasi. Al tokko na bira dhufee, "See Alamuu, maaliif waldaa tokko hin ijaarre? Isa gara Ambootti konyaa tokko duwwaadhaan ijaarame. Xinnaa kana bira dabarree saba keenya hundaa kan walitti qabu yoo ijaarre maal sitti fakkaata?" jedhee naan mari'ate. Anis waa'ee kana yaadaa turuu koo itti himeen irratti walii galle. Haa ta'u malee jalqabaaf maqaa saba keenya hundumaa waamuun ijaaruun siyaasa yookiin poolitikaaf rakkisaa waan tureef ani Macca jedhee inni Tuulama jedhee adda addaan waldaa lama hundeessinee hojii itti fufuun gaarii nutti fakkaate. Akka kanaan tura keessa waldaa lamaa walitti maknee suuta suutan guddachaa lafa Oromoo hundaa ga'uuf mala hojii baafnee sochii jalqabne.
Waa'een kun dhagahamee jennaan hiriyoonni keenya ijoolleen saba biraa baay'ee gaddanii mootummaan gocha kana hin jaalatu jedhan. Waldaan keenya wal gargaarsa malee akeeka biraa akka hin qabne itti himne. Kan barbaade hundi nu wajjin miseensa ta'uu akka danda'u itti ibsine. Maqaa abbaa keenyan waldaa ijaaruun rakkina kan fine ta'uu ni amansiifne. Bu'aa bayii dheeraa booda amajjii 6 bara 1955 waldaan Maccaa fi Tuulamaa sirna ho'aan ijaaramuu danda'e. Seera waldaan keenya ittiin bulu kan guyyaa sana mallatteeffame kan barreesse Hayilamaariyaam Gammadaa ture. Sirna waldaan kun ittiin ijaarame irratti namoota argaman keessaa tokko nutti himaa. Ijoollee keenya warra kora yookiin walgayii waldaan kun irratti hundeeffame keessa turan hunda maqaa dha'uu hin danda'u baay'eedha. Namoonni cimoon akka Maammoo Mazammir, Zawgaa Booji'aa fi obboleewwan isaa Sinaa fi Dajanee, Koloneel Saayiluu, Koloneel Urgeessaa Safaraa, Gabrasillaasee Waldahaannaa, Argaa'u Dhugumaa, Koloneel Yilmaa Waldasillaasee, Taayyee Badhaadhaa, Dachaasmaach Kabbadaa fi kan biraa baay'ee turanii. Sidaama ta'anii kan wajjin turanis na yaadadha. Guyyaa waldaan Maccaa fi Tuulamaa ijaaramu sagalee kennameen ani hayyuu duree yookiin pirezidaantii ta'een filame. Hayilamaariyaam Gammadaa barreessaadha ta'e. Itti aanonni pirezidaantii 2 itti aanaa barreessaa fi dameelee hojii kan akka itti gaafatamaa herreegaa, qabduu maallaqaa, tiksaa qabeenyaa yookiin leecalloo fi koree adda addaa qabaachuu ture. Waldaan kun maqaa Oromootiin kan ijaarame erga ta'e dhalattoonni saba biraa akkamitti miseensa ta'uu hayyaman? Isinoo akkamitti ofitti fudhattan? Waldaa kana keessa dhalattoota saba biraa kan galchine gara seeratiin gufuun akka nutti hin dhufne ofirraa dhowuufi. Kana malees yoo dhugaa dubbanne yeroo sana mirga Oromoo jajjabeessina malee Itoophiyaa jigsinaa yaadan qabnu ture. Kunis namoonni saba biraa kan wajjin guddatan akka nu biraa hin fagaanne kan nu gargaaredha. Seera keenya irrattis waldaan kun amantiin godinaa fi dhiiraa dubartii ta'uudhaan akka nama adda hin fille ifa goonee turre. Garuu waan keenya keessatti dhoksaan hojjechuu irraa of qusanneen beeknu. Kaayyoon yookiin akeekni waldaa kanaa maal ture? Waldaan kun maaliif akka ijaarame ibsa olii keessaa hubachuu ni danda'ama. Sabni Oromoo biyya isaa keessatti nama gaditti ilaalamee mirga isaa saamamee jiraachuun beekamaadha. Barumsaa fi fayyaaf jedhee mootummaa horii kan baasu isa ta'ee kan itti gargaaramu kan biraati. Horii ofiitiin mana barumsaa yoo ijaarrate barsiisan hin kennamuuf ture. Hamma fedhe yoo barate aangoo guddaan Oromoof hin kennamu. Kana malees gadi qabaa guddaa ture. Kana hubachuudhaan hojiin of ijaarree itti kaane. Uummanni keenya of baree walis baree dhibee isa irra jiru beekee mirga isaa akka gaafatu kakaasudha. Kun hojii guddaa keessan hojjetamu haa ta'u malee seera waldaa gubbaatti hojii waldaa Maccaa fi Tuulamaa jedhamee wanti ibsame kan biraati. Kunis wal gargaarree mana barumsaa, mana fayyaa, masgiidaa fi bataskaana ijaaruu, karaa yookiin daandii baasuu fi rakkataa gargaarudha. Waldaan keessan wanta hojjete keessaa otoo nu tuqxanii. Waan baay'ee hojjenne. Hojii wal gargaarsaa fi siyaasa hundumaa hanga dandeenye hojjetaa turre. Fakkeenyaaf mootummaan ijoollee keenya barumsa olaanaa akka hin seenne ittisuuf seera baasee ture. Kunis barumsa balbala 12 darbanii koolleejjii seenuuf Sidaamni maarkii 151 qofaa yoo argate kan dabru yoo ta'u, sabni biraa ammoo 175 argatu malee akka hin dabarre seeraan dhoowwamee ture jechuudha. Mootummaaf gaaffii cimaa dhiyeessinee seera kana hambifnee jirra. Mootummaan sochii keenya sodaatee uummataan sobuuf manneen barumsaa fi fayyaa ijaaruu jalqabuunis kan yaadatamudha. Wanti akkanaa baay'eetu jira. Haa ta'u malee kun xinnaadha. Hojii guddaa waldaa Maccaa fi Tuulamaa kan jennuun uummata keenya keessa deemnee dammaqinsa kennineedha. Biyya keenya irratti alagoomuu keenya itti ibsine. Namni biraa horii gaditti nu laala, nu tuffata. Namaan qixxaachuu kan dandeenyu yoo barannee yoo wal qabanne qofa jennee barsiisaa turre. Nama walitti fiduuf karaa baasaa turre. Kunis dhagaa afnee lafa diriirsuudhaan otoo hin ta'in garaa keenyaa wal bira finnee wal agarsiisuudhaan ture.
akka yaadanitti Maccaa fi Tuulama malee naannoo Oromoo kana fe bira ga'uu dandeessan moo dadhabdan? Ummata keenya barsiisuuf lafa Oromoo bal'aa keessa deemne. Waldaan kunis guddatee biyya wal ga'e. Kan biraa hafee damee waldaa keenya Tigraay Raayaa fi Azaboo keessatti hundeessinee turre. Qarqara daangaa Suudanii hamma Somaaletti sochii goone. Booranaa hanga Mooyyalee waajjira bannee turre. Harar nama Tumsaatu Jubaa jedhamu kan hojii mootummaatiif dhaqitu waldaa keenya geesse. Baalee ijoolleen daadhii tarree fi kan biraa hojii boonsaa hojjetanii jiru. Akkasumatti naannoo hundatti damee waldaa keenyaa hundeessinee turre. Rakkinni isinitti dhufe guddaan isa kami? Biyya barsiifna jennee Arsii Itayyatti ummata walitti qabnee ibsa kenninee akka deebinetti bulchaan biyya sanii mootummaa irratti ummata kakaaftan jedhee yakka nutti dhiyeesse. Hoogganoota isaa olittis ni hime. Nummoo yeroo lammaffaa achuma Arsii dhaqnee dheeraa bakka jedhamutti nama kuma hedduu ta'e walitti qabne. Guyyaan Onkoloolessa 5 bara 1959 ture. Waa'ee Oromummaa keenyaa barsiifnee ennaa Finfinneetti galu mootummaan badii qabdan jedhee nu barbaade. Badii nutti dhiyeessan mootummaa garagalchuuf ummata kakaaftan kan jedhu ture. Kanaaf itti gaafatamaa guddaa kan godhan Jeneraal Taaddasaa Birruuti. Inni duraan poolisiidha. Yeroo sana waraana biyyaa yookiin beeraawii xoor kan jedhamu keessa hojiin isaa. Waldaan Maccaa fi Tuulamaa yeroo ijaaramu inni nu wajjin hin turre. Booda miseensummaan kan dabalame haa ta'u malee sochiin ergasii godhe guddaa ture. Walga'ii dheeraa lafa jedhamutti goone irratti ummataaf ibsa guddaa kan godhe isa wanna tureef warri mootummaa isatuu mootummaa garagalchuu barbaada jedhanii sodaachaa turan. Anatti dhufanii pirezidaantii waldaa kanaa taatee Taaddasaa akka mootummaa garagalchuu gargaarte naan jedhan. Waldaanis akka cufamu na ajajan. Waldaa jigsuuf dandeettii akka hin qabnen itti hime. Booddee nama 14 kan taanu ni hidhamne. Jeneraal Taaddasaa qabuuf itti marsinaan dhukaasa banee erga harkaa ba'ee booda al tokko araaran galee. Dubbiin ammaannan dheessee bakka dhokatetti basaasan itti dhaqqabanii qaban. Booda isa Taaddasaa Birruu Hararii fi Galamsootti, Anagaayintitti, Baqqalaa Mokonnonis Goreetti, Daawit Abdii Arsiitti, Hayilamaariyaam Gammadaa Finfinneetti kan hafanis bakka adda addaatti bittinneessanii nu hidhan. Ani waggaa 7 hidhame. Hayilamaariyaam Gammadaa mana hidhaatti du'e. Maammoo Mazammir mana sinimaa keessatti boombii darbite jedhamee dharaan yakkamee ajjeefame. Jarri biraas kan ajjeefamanii fi kan hidhaman jiru. Waldaan Maccaa fi Tuulamaa tarkaaffii sana booda sochiin isaanii dhaabbatee jechuudha. Akka kootiin waldaan kun ammallee ni jira. Seera hin diigamne. Maqaan isaa ni jira. Seenaan inni hojjete jiraachuu bira dabree qabsoo uummata Oromootiif fakkeenya guddaa ta'uu danda'ee jira. Egaa namni maqaa fi seenaan hin badin bade jedhama. Waldaan Maccaa fi Tuulamaa akka kanatti ilaalamuun barbaachisaadha. Maa irratti wanti ibsuu barbaadan jira. Gootonni ijoolleen Oromoo waan dubbatan keessaa kan yeroo hundaa hin irraanfanne yoon isinitti hime nan gammada. Jaarsi Arsii tokko akkana jedhee ture. Yaa saba koo yaa ilmaan Oromootaa waa tokkon isinitti himaa. Dololloon yoo walitti yaate malee lagan taatu. Bishaan qaqallaan bakka adda addaatti walitti dhufee laga guddaa ta'a. Namninis yoo walitti dhufe malee naman ta'u. Nuti akka dololloo sanii amma walitti yaa'uu jalqabnee wal fudhannee irree tokkummaa yoo cimsine malee mirga keenya kan namni argachuu hin dandeenyu. Dubbiin jaarsaa kun ergaa guddaa of keessaa qaba. Har'as borus wabiin keenya tokkummaadha. Sababii sochii waldaa Maccaa fi Tuulamaatiin erga hidhamne booda wanti Maammoo Mazammir dubbates kanan irraanfadhu miti. Maammoo Mazammir akka ajjeefamu seerri itti muramee harka lamaan hidhamee ajjeefamuuf hoggaa gadi ba'u maal jedhe isinitti fakkaata? Ana ajjeeftaniif qabsoon uummata Oromoo hin du'u. Dhiigni koo kan isin dhangalaaftan galaana ta'ee isin warra mirga Oromoo irra ejjete yeroon galaafatu ni dhufa. Dhiigni koo saba koo bilisummaa baasa jedhe. Hayilamaariyaam Gammadaa inni ijaaramuu waldaa Maccaa fi Tuulamaatiif qooda olaanaa qabaachuu ture. Mana hidhaa keessatti otoo addan hin bittinneessin dura wanta naan jedhe yeroo hundaa nan yaadadha. Akkana naan jedhe. Hidhamuu keenyaaf nahuun yookaan gadduun hin barbaachisu. Qabsoo waldaa Maccaa fi Tuulamaatiin jalqabne ni maseena, ni awwaalama, ni du'a jennee yaaduun hin barbaachisu.
Wanti nuti jalqabne jara gabroomsee nu irra taa'utti bufa hudduu lixxe ta'ee jira. Bofni hudduu seene itti dhiisan ni lixa, harkisan ni cita. Warri mirga Oromoo dhiitee of jalatti nu bulchu kun kana booda fayyaa argachuu hin danda'an jedhe. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya, seenaa waldaa walgargaarsaa Maccaa fi Tuulamaatiin wal qabatee kanarraaf isinii qabannee dhiyaanne kana fakkaata. Torban sagantaa biraa qabannee hanga walitti deemnutti fayyaa turaa.